Maqaba kan ilma kan hafuura qulqulluu Waaqayyoon tokko ameen. Yaa lubbuu koo boo'icha qofaa taatetta. Yaa lubbuu koo Waaqa keerraan fattetta. Boo'ii kadhadhu foonii bitamtetta. Boo'ii kadhadhu cubbuudhaan kuftetta. Oliif gadi jooree jireenya fooniif jedhee lubbuu kootiif yaadus taasisan daagadhee. Garuu nan ganne gooftaan koo na uume mucaa koo deebi'ee jedhee na waame. Yaa lubbuu koo boo'icha qofaa taatetta. Yaa lubbuu koo Waaqa keerraan fattetta. Boo'ii kadhadhu foonii bitamtetta. Boo'ii kadhadhu cubbuudhaan kuftetta. Yeroon daandiirraa maqee Waaqas gaaddisiisee foon koo gammachiisee lubbuu koo ajjeesee. Atoo nan daagattu taasa guyyaa tokko cubbuu koo waliin na waamta abbaa koo. Yaa lubbuu koo boo'icha qofaa taatetta. Yaa lubbuu koo Waaqa keerraan fattetta. Boo'ii kadhadhu foonii bitamtetta. Boo'ii kadhadhu cubbuudhaan kuftetta. Biyya korraa ba'ee godaansan filadhee biyya ormootaatti gabrummaan jiraadhee. Sitoo na baasee kana hundaa keessaa waan jedhuun qabu galataan dhiyeessa. Yaa lubbuu koo boo'icha qofaa taatetta. Yaa lubbuu koo Waaqa keerraan fattetta. Boo'ii kadhadhu foonii bitamtetta. Boo'ii kadhadhu cubbuudhaan kuftetta. Fedhiin foonii ejjuufi sirbuudha. Kan lubbuu garuu waan gaarii raawwachuudha. Soomaa fi sagadaan Waaqa kee bitamee fooniif jettee lubbuu koo abiddaan bu'ini. Yaa lubbuu koo boo'icha qofaa taatetta. Yaa lubbuu koo Waaqa keerraan fattetta. Boo'ii kadhadhu foonii bitamtetta. Boo'ii kadhadhu cubbuudhaan kuftetta. Galanni Abbaa, Ilmaaf, Hafuura Qulqulluuf, kabajni Haadha isaa Dubroo Maariyaam, ulfaataa fannoo isaa, Waaqa bara baraatti.